Akka nuyi nagaa keessanii nagaa jirtu nagaan keenya lafa maratti sin haa ga'u jecha Oromoo maraani. Arra immoo waan ajaa'ibaa yookiis immoo wanta nama dinqisiisu tokko qabadhee dhufee jira jechuudha. Akkuma beekamu obbo Taayyee Danda'aa baroota darban waggoota darban keessaa mootummaa bilisiginnaa paartii wajjin hiriiree yookiis immoo uummata Oromootiif gumaacha tokkollee akka hin goone ni yaadatama. Arra immoo mootummaa biraa harka baafachuudhaan gara adda bilisa baasaa uummata Oromoo jajjabeessaa jiraachuun odeeffannoo argannarraa siniif qoonna jechuudha. Uummanni Oromoo kaa yeroo darbanitti yookiis baroota achaanutti immoo namuma jajjabina isaa ta'ullee hin qabu jechuudha. Akkuma beekamu baay'ee miidhamaa rakkachaa ture. Arra garuu adda bilisa baasaa Oromootiif jajjabina kan ta'u tokko obbo Taayyee Danda'aadha. Arra kaakuno guyyoota arraa kanaa jalqabee wantoonni hedduun isaanillee karaa gargaaruu qabanii wantoota jajjabeessuu qaban hedduu isaanillee jajjabeessaa jira jechuudha. Obbo Taayyee Danda'aa akka odeeffannoo qabnutti adda bilisa baasaa Oromootiin jabaadhaa jechaanii bira dhaabbachaa wantoota hedduu isaanillee gorsaa jira jechuudha. Obbo Taayyeen kaa hariiroon inni waraana bilisummaa Oromootiif qabu baay'ee kabaja hedduu qabaaf jechuudha. Haala gaariidhaan akka isaan adeeman yookiin immoo milkaa'insa akka isaan gonfatan hedduu isaallee wantoota qabanne hedduu isaallee irra jechuudha. Egaa kaa har'a wanti inni qabadhee dhufe isuma kanadha. Qophii keenya kaa aga dhumaatti nu waliin turaa isin hin jenna. Taayyee Danda'aa akkuma beekamu duraan wantoota hedduu isaatii fi gara mootummaa keessatti hojjechaa akka ture baroota du'aatii Haacaaluu Hundeessaa keessatti illee haasaasaallee kan miidhagne kan namatti hin tolle ta'uusaa yeroo sanarraa gara mootummaa yookiin immoo uummata Oromoorraa harka kaafachuusaa kanaan hubanna jechuudha. Har'a garuu akkuma harkatti harka dhiqa jedha sana deebi'ee uummata Oromootiif falmee yookiis immoo uummata Oromootti deebi'ee harka isaa gara uummata Oromootti deeffatee adda bilisa baasaa Oromoo yookiis immoo waraanota jaalmarrootiif marii garagaraa wantoota hedduu yaada garagaraa qeeqaa fi ilaalcha hedduu isaallee dhiyeessaafii jira jechuudha. Egaa kaa Taayyee Danda'aa nama Oromoodha, Oromoon jaalatudha. Amma uummanni Oromoo simannaa gaarii yookiin ilaalcha gaarii isaaf qaba jechuudha. Baroota keessatti namni wanta jiraatu keessatti wanta hedduu isaa hojjete yookiis immoo bu'aawwan adeemsa adeemsise yookiis immoo gaarummaa argisiise tokko maqaadhaama arra kaa Taayyee Danda'aa adda bilisa baasaa Oromoo yookiis immoo raayyaa waraana jaalmarroo dirribaatiif adeemsa qoqqoodinsa yaada garagaraa illee ni kenna. Deeggarsa hedduullee kennaaf jira uummata Oromoo wajjin yookiis immoo utubaa uummata Oromoo ta'aa jira jechuudha. Taayyeen kaa uummata Oromootiif baay'ee nama miidhagaa ta'ee jira jechuudha. Egaa baroota paartii badhaadhinaa yookiin immoo mootummaa bilisiginnaa paartii jala jirutti immoo waan uummata Oromoo yuu yaadne waan uummata Oromoo hadheessu harramfameeras waa hedduu jedhameeras haasaansaa imminyaa'u baqqa. Haasaan ta'an illee haasa'eera jedhamee uummata Oromoo irratti qeeqa guddaan kaafamee ture yeroo sanaafi haa ta'u har'a immoo mootummaa kana biraa deebi'ee harka uummata Oromootti deeffatee uummata Oromoo wajjin jiraachaa jira jechuudha. Kanaaf immoo jajjabina nuti qabnu mootummoota keenya darban irraa harka waan tokkollee hin arganne mootummoota keenya dhufan irraa immoo wanta nuti argannullee yoo jiraate fuulduratti abdii qabnu isa kanadha. Kanaaf jajjabina kan nuti obbo Taayyee Danda'aa baay'ee galateeffanna jechaa warroonni waraanonni nalagaallee haa ta'u malee waraanni nalagaas yookiis immoo ergaa mariin haraaraa marsaa lammaffaa kun adeemsifamuu dideera baay'ee injifannoo fi yookiin immoo tarkaanfii hedduu isaallee fudhachuudhaaf aga itti adeemaa jirutti jira jechuudha. Oromiyaa keessatti amma iddoo garagaraa seenaa jiru jechuudha. Magaalota hedduu seenanii wantoota hedduu booressaa jiru, diinota mancaasaa jiru jechuudha. Haaluma kanaan wal qabate tarkaanfii nuti fudhannu tarkaanfii ajaa'ibaaf tarkaanfii baay'ee nama suukkaneessudha. Kanaaf amma dandeenyutti amma kaayyoo keenya galmaan geenyutti duubatti hin jennu jechuudhaan obbo Taayyee Danda'aas immoo odeeffannoo kana sirriitti akka qabaatu ni beekamaa jechuudha. Uummata Oromootiif yookiis immoo wareegamuun keenya nuti daggala jiraachuu yookiis immoo baanee asii iddoo biraa jiraachuu nuti tolee miti. Kanaaf bilisummaa uummata Oromoo amma goofachiif nuti duubatti hin deemnu jecha isaanii jajjabina hedduudha kan isaan kaasanii jiran Oromiyaa keessatti. Kanaaf kaa obbo Taayyee Danda'aa uummata Oromootiinis baay'ee jabaadhaa jechaa jira jechuudha. Uummata Oromoo jajjabeessaa karaa biraatiin immoo kaa jajjabina inni waraana bilisummaa Oromootiif qabu baay'ee haddadha. Baay'ee haddatti gaarii fudhatama guddaa kan qabudha jechuudha. Haa ta'u
malee harraka uummanni Oromoo bilisummaa kan arganne kanatti cunqurfamaatu jira jechuudha. Kanaaf immoo waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii Oromiyaa keessatti fudhachaa jiru ammoo waraan tarkaanfii addaati jechuudha. Kanaaf bilisoomnee yeroo dhiyootti bilisummaa keenya argisiisu qabna. Erga waraanni mootummaa tarkaanfii uummata Oromoo irratti fudhatee nus immoo tarkaanfii isaanii irratti fudhachuun keenya dirqama jedhanii haala hedduu adeemsisaa jiru jechuudha. Gidduu kana keessattuu baay'ee haala hamaa keessa jira. Uummanni Oromoo miidhamaa jira sababa garaagaraatiin. Kanaaf miidhamuu uummata Oromoo kana ilaallu nus tarkaanfii hamaa yookiis immoo tarkaanfii guddaa fudhachuu qabna jechuudhaan haala garaagaraatiin hojjechaa jiru jechuudha. Haa ta'u har'a wanti adeemsifamu tokko uummanni Oromoo bilisummaa argachuudha. Karaa garaagaraatiin uummanni Oromoo waraana kana keessaa bahee yookiis immoo gammachuu keessa jiraachuudha. Kun hin adeemsifamne hagaa irraatti egaa guyyoonni bilisummaa keenya fuuldura keenya guyyoota jiranidha. Kanaaf kaayyoo keenya galmaan keenya nus immoo abdiidhaan yookiis immoo harka keenya akka manaa baanetti immoo harka keenya bilisummaa argisiifnee manatti ni deemna jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoof taa'ee danda'atiis ibsa bal'aa laatanii jiru. Egaa kabajamtoota biraa wantoota keenyaa qophiin keenya guyyaa har'aanis irratti raawwataa jechuudha. Warri immoo qophii keenyatti seenuuf haala taatan immoo laayikiif sabiskiraayibiidha seenaa jecha qophii keenyaa har'aas irratti xumurama. Amma deemnee wal agarruutti qophii biraatiin nagaatti.